Kan harka isaa qabda. Harka kee kan ammoo mataa gubbarra baafatta. Asiin laal. Asiin gadi hin jette laal. Laal. Asiin deemtaa yoo feete akka feete deddeemtaa laal. Laal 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 laal. Akkasumas godhee hoggaa kana kun dukkaanni isaa banaa laal laal. Dukkaanni isaa banaa qoomti isaatis banaa jirti. San boodaan anilleen jabeesseetiin qaba. San boodaan gadiin taa'aa jechuu anillee. Eewwaa lafatti jala deemee dhukkee adii irraa kaasaa jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota chaanala keenya Boonsaa TV warra ta'an hundi keessanuu self defense kutaa meeqa? Sagalaffaa. Kutaa sagalaffaa anaa fi an jechuun gaa anaa fi hogguun sin jiru Boonsaa Ibrooti gaa anaa fi Khadiir Ibroo qopheeffannee isin dhiyaannee jirraa jechuu akka itti nama kana firraa buloo gootu akka namni si qabee si miine fa'a self defense san qophooynee isin dhiyaannee jirraa jechuu nama akkas si qabe la nama akkas si qabe taa akka hafe nama akkas si qabee fi ammallee nama akkana si qabe la akkas si qabe la akkas godhee akkas si qabe akkami lamaan tana kutaa sagalaffaa qopheeffannee sagalaffaa keessatti ajandaa kaannee isin dhiyaannee jirraa jechuu kottu baradhu irraa wixxir walitti godha laal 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 akkanatti laal laal akkan nama si qabu akkam goota qabina akka jabe laa qura akka jabeessee na qabaami akkasuma godha hoggaa kana kun dukkaanni isaa banaa laa laa dukkaanni isaa banaa qoomti isaatis banaa jirti san boodaan anilleen jabeesseetiin qaba san boodaan gadiin taa'aa jechuu anillee eewwaa lafatti jala deemee dhukkee adii irraa kaasaa jechuu amma tana laalla isii tanallee isii tana hogguu akkasii si qaban akkana dukkaana isaa keessa bul godhuu ni dandeessu. Amma tam laalla tana laalla akkana si qaban tana laa akka si qabu kana laa harka tokko bichaan si qaba harka lachuutiin akkana si qaba harka lachuutiin akka nyamsu godhee harka tokkootillee ilaalla boodarratti harka tokkoon akkas si qabu laa akka si qabee akkas si dho'u akkana si dho'u fa'a akkana akkas si dho'u ilaallaa jechuudha. Amma kam laalla harka lamaaniin akkana si hacuucu laa morma si gaggabsuudhaaf jecha qabi. Huna laal akka jabeessee na qaba kana ni qabda harka laa kun laa asiin gadi hin jetti laa laa asiin akkan na qabaami morma kana akkan na qabee jira harka isaa kana qabda laa ka qabamee kan harka isaa qabda harka kee kana immoo mataa gubbarra baafatta asiin laal asiin gadi hin jette laa laa asiin deemtaa yoo feete akka feete deddeemtaa laa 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 akkana jechuun akkana firra baasta amma harka tokkoon si qabe laalla harka kaaniin si qabin na qabe harki banaadha amma kana amma harkuma tokkoon akka na qaba harki isaa bana laa kun laallaa harka tokkoon na qabe akka na dhaa harki isaa kun bana bana laa harka lamaan na qabna harka tokko akka na qaba jabeessi qabe laala amma akka na jiru ati maal goota harkuma isaa tokkicha kana qabda laa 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 ni micciirti laa waan feete gootaa jechuudha. Isiniin galle hayyee gaa hordoftoota keenya self defense kutaa sagalaffaa xumurre hanga self defense kutaa kurnaffaatiin walitti deemnutti yuutuubii Boonsaa TV hordofiin siin jaa kutaa kurnaffaa ammallee qabannee isin dhiyaanna yeroo gabaabduu tana keessatti jechuudha. Egaa nagaatti nuuf tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkana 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 akkana.